Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduu ganama kanaaf qabannee isinitti himaa oduu waliin ani Mangistuu Akkumaati. Qonnaan bulaan kanaan booda baay'ina qotiyyoo qabuun osoo hin taane tiraakteriidhaan wal dorgomuu qabaa jedhan ministeerri qonnaa Umar Hussein. Mootummaan naannoo Oromiyaa marsaa arfaffaatiif tiraakteroota 950 qonnaan bultootaa fi dargaggoota waldaan gurmaa'aniif kenneera. Guddataa Jamaa Dabalataa qindeesseera. Mootummaan naannoo Oromiyaa marsaa arfaffaaf tiraakteroota 950 qonnaan bultoota fi dargaggoota waldaan gurmaa'aniif kenneera. Tiraakteroonni kunneenis dhaabbata oomishaa fi suphaa meeshaalee qonnaa keenyaa jedhamuun magaala Shaashamanneetti kanneen oomishamanidha. Tiraakteroota dhiyaatan 950 keessaa 172 dargaggoota gurmaa'aniif yoo kennamu kan hafe ammoo qonnaan bultoota akka kenname himameera. Sadarkaa pirezidaantii itti aanatti qindeessaan kilaastara misooma baadiyyaa fi walitti qabaan boordii dhaabbata keenyaa Dr. Girmaa Amantee oomishaa fi oomishtummaa qonnaan bulaa guddisuu fi qonnaa ammayyeessuuf mootummaan naannoo Oromiyaa ciminaan hojjechaa jira jedhan. Seektarri qonnaa xiyyeeffannoo kana dura argatee hin beekne argatee jira. Mootummaan naannoo Oromiyaas tarkaanfiiwwan jijjiirama bu'uuraa seektara qonnaaf baadiyyaa 15 qopheessuun qonna ammayyeessuudhaan badhaadhina maartii mirkaneessuudhaaf hojjechaa jira. Tarkaanfiiwwan bu'uuraa gama kanaan fudhataman keessaa ijoon meeshaalee mekanaayizeeshinii qonnaaf jallisii qaraxa irraa bilisa karaa ta'een akka galfamu taasifamuu isaati. Meeshaaleen mekanaayizeeshiniif calla guddistuu adda addaa qonnaan bulaa keenya karaa guutuu ta'een akka fayyadamuu danda'uufis sirni faayinaansii baadiyyaa akka fooyya'u ta'ee jira. Dargaggoonni waldaan gurmaa'anii fi qonnaan bultootni carraa kana argatan akka gammadanii fi carraan kunis oomishtummaa dabaluuf kan isaan gargaaru ta'uu himaniiru. Waltajjii kanarratti aangaa'onni federaalaa kan argaman yoo ta'u, hojii mootummaan naannoo Oromiyaa damee qonnaa ammayyeessuuf hojjechaa jiru kan jajjabeeffamuu qabudha jedhaniiru. ትራክተር የምትረከቡ አርሶ አደሮች ወጣቶች qonnaan bultoonni fi dargaggoonni tiraaktara fudhattan isin abdii biyyaati. Abdiin kun ammoo biyya keenya naannolee hundatti babal'achuu qaba. Biyyi keenya dinagdeen guddattee dhiibbaa biyyoota alaa jalaa ba'uu qabdi. ኢትዮጵያ በምግብ ራሷን ችላ ቀና ብላ እንድትሄድ Itoophiyaan nyaataan of dandeessee birmadummaa ishee akka kabachiifattuuf sochiin mootummaan naannoo Oromiyaa taasisaa jiru waan nama dinqisiisudha. Biiroo taa'anii osoo hin taane akkanatti qonnaan bulaa waliin hojjechuu barbaachisa. Kanaafis mootummaan naannoo Oromiyaa galateeffamuu qaba. Ministeerri qonnaa obbo Umar Hussein qonni baroota baay'ee dinagdee biyyaa kana baatee asiin ga'us kanaan dura xiyyeeffannoon barbaachisu damichaaf akka hin kennamne himaniiru. Kana booda qonnaan bulaan qotiyyoo hangasiin qabaa wal dorgomuu osoo hin taane tiraakteraan wal dorgomuu qabaa jedhan. dinagdee gara caalu qabatee yeroo dheeraadhaaf qonni haga ammaa dhufee jira. Haa ta'u malee haga himameef hin deeggaramne, haga himameef hin godhamneef, haga isarraa argannu deebifnee isaan goone. Isaan goone jechuun qonnaa fi miti nama qonna keessa jiruuf. Namni qonna keessa jiru immoo biyya keessa 80% ol ka ta'u kana dagatanii jechaan qofa dinagdee biyyaa keessa gahee qaba jedhanii aga ammaa waa irraa malu odoo hin argatin turree jirra. Kanaaf akka kiyyatti kaleessa qotiyyoo qaraa qabaan lafatiyya inni yoo kennadheen hafaa jira. Akka durii qotiyyoo ximmaadii 2 qabaarra hawwiin kiyya qonnaan bulaan tiraaktera hagam bitateetu iyyuu hawwii ta'utu irra jiraata. Meeshaaleen qonnaa ammayyaan kunneen qonnaan bultoota fi dargaggoota waldaan gurmaa'aniif kanneen harka 30 hanga 40 qusatanii fi kan hafe ammoo baankii waliin walitti hidhuun kan kennameef ta'uun ibsameera. Mootummaan naannoo Oromiyaa kan marsaa arfaffaa kana dabalatee hanga ammaatti tiraakteroota 1678 fi kombaayineroota 80 qonnaan bultootaaf kenneera. Mootummaan naannoo Oromiyaa damee qonnaa ammayyeessuu fi tiraakteroota 950 qonnaan bultootaa fi dargaggoota gurmaa'aniif kennetti dabalata bara itti aanutti tiraakteroota 2000 akka dhiyeessu dubbatan pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa. Uummanni Itoophiyaa wabii nyaataa akka of danda'uu fi ala ergiin akka dabalamuu fi oomishaalee alaa galan hir'isuu fi hojii damee qonnaan hanga ammaatti hojjetameen jajjabeessaa ta'us dubbataniiru pirezidaant Shimallis. hunda dura hundi keessanuu baga gammaddan baga wajjin hin gammanne jechuun barbaada. Keessattuu qonnaan buloonni keenya
waggaa sadan darbe jijjiirama kana keessatti dhimmoota hin danda'aman jedhaman dhimmoota yoomiyyuu raawwatamuu hin danda'u dhimmoota jedhaman dhimmoota akka abjuutti ilaalamaa turan dhimmoota qonnaan bulaa keenya irraa fagoo turan biyya keenya Itoophiyaa irraa fagoo turan halkanii guyyaa hojjettanii hojiitti hiiktanii boqoo keenya waan ollu qabdaniif nama waan nu gootaniif guddaa galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Imalli jijjiiramaa seektara qonnaa keessatti akka naannoo keenyatti jalqabame waan jenne gochuudhaan guyyaa irraa guyyaatti injifannoo irraa kara injifannootti ce'aa jira. Kun immoo ergamoota gurguddaa afur milkeessaa jira. Tokkoffaa uummata naannoon keenyaa akka wabii nyaataatiin of danda'u gochuudha. Kun mirkanaa'aa jira. Lammaffaa alergee dabaluudha. Gochaa qabatamaadhaan alergee dabaltanii jirtu waggaa lamaan kana. Sadaffaa oomisha alaa galu bakka buusuudha. Gochaa qabatamaadhaan oomisha alaa galu bakka buuftanii jirtu. Arfaffaa carraa hojii uumuudha. Kinoo har'a dargaggoota miliyoonara gootanii jirtu. Raajii kanatu qonnaan bulaa horsee bulaa keenyaan dargaggoota keenyaan raawwatamaa jira. Kana Itoophiyaawummaan, kana namummaan, kana akka namaatti dhaabbatanii deemuun utuun nyaatin, utuun jiraatin gadadoo keessa jiraachaa biyyi ittiin dhaadannu hin jiru. Kinoo qamadii bonaa misoomsitaniittu. Hektaara 300 akka tabbaatti ilaalaa turre akkamitti hojiitti hiikama jenne sana hojiitti hiiktanii jirtu. Guddaa galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Qonnaan bulaa hojjetee hin quufne qabnu kanaaf bara dhufu tiraaktaroota 2000 dhiyeessuuf ni hojjennaa kan jedhan Pirezidaanti Shimallis birmadummaa biyya keenyaa mirkaneessuudhaan diinota keenyaa ni qaanessinas jedhaniiru. Tiraaktaroonni har'a fudhattan kun tiraaktarri 950 lakkoofsaan innaa ilaallu guddaadha. Humna Oromiyaa keessa jiruun innaa ilaallu baay'ee xiqqaa. Bara dhufu hooggantoota dinagdee as jiran abdannee tiraaktara 2000 ajajnee jira. Qonnaan bulaa horsee bulaa keenya qusatee hin dadhabne hojjetee hin dadhabne abdannee tiraaktara 2000 ajajnee jira. Tiraaktarri 2000 garuu baay'ee xiqqaadha. Kanaa miti Oromiyaa kan madaalu, kanaa miti Itoophiyaa kan madaalu. Tiraaktara 20,000, 30,000 fiduu jalqabuun nurra jiraata. Warshaa tokkoo miti, warshaa 2-3 nu barbaachisa. Kana goonee wabii nyaataatiin of dandeenyee biyya alaatti oomisha qonnaa caalmatti erginee gabaa addunyaa irra jirutti fayyadamnee jijjiirama olaanaa fiduu danda'utu nurra jiraata. Kanaaf jabaannee hojjechuu qabna. Yaa sabaa lamuun kadhannu nugaa hojjenneet Itoophiyaa ol qabna. Hojjenneetu hidha laga haaromsaa ganna kana bishaan guunne. Hojjenneetu birmadummaa biyya keenyaa sadarkaa duubatti hin deebi'uu hin dandeenye irraan geenya. Kana gooneetu diinota keenya qaanessina. Warra daldaltoota siyaasaa, daldaltoota dhiigaa bobbaasaa, finxaaleeyyii bobbaasaa biyya keenya diiguudhaaf hojjechaa jiru. Kun abadan hin milkaa'u. Sababni inni hin milkoofneef sababa lama. Tokkoffaa Itoophiyaan ijoollee akka keessanii gootota akkanaa qabdi. Lammaffaa biyyi keenya Rabbi qabdi, Waaqa qabdi. Kanaaf hin danda'an. Nu injifachuu hin danda'an. Maree bakka bu'oota uummataa adda bilisa baasaa uummata Tigraay fi shanee shororkeessummaan moggaasuun isaanii yaadatama. Dhimma kanarratti TV waliin turtii kan taasisan ogeessi seeraa obbo Wandimmuu Ibsaa seenaa shororkeessummaa addunyaa keessatti qabanii fi qaamoleen gochaa badii raawwatan gara jabummaa olaanaa waan qabanii fi seerri isaan gaafachiisuu bahuun dirqamaa jedhan. Alqaayida irraa ka'a. Osamaa Billaadin irraa ka'a. ICC fa dabalatee dhufe. Ameerikaa mancaase fulbaana 9 kan jedhamu san maaliidha shororkeessaan kun afaan Oromootiin ijibaachistoota jedhamu. Ijibaachistoota jechuun kun falfaltoota jettiin Oromoon. Namni waan namni jedhe didu, namni nagaa uummataa booressu, fedha kamiifuu, kaayoo kamiifuu, kaayoon kamuu, fedhiin kamuu, hawwiin kamuu
fedha uummataa afur dhaabachuu hin qabu. Gaa shororkeessitoon kun kan beekamullee kan hin beekamnellee caalmatti gochaan beekamu. Miseensuma amantaa tokkoo ta'anii yoo waan inni jedhe inni dide miseensa sana ajjeesu. Musliima ta'e musliima fixaa. Kiristaana kiristaana fixaa. Kun egaa haadha ajjeesaa, abbaa ajjeesaa, daa'ima ajjeesaa, dubartii ulfaa ajjeesaa, nama karaa deemu ajjeesaa, qeesii ajjeesaa, sheekii ajjeesaa, abbaa gadaa ajjeesaa. Nama konkolaataan xayyaaraan tasaaffaree deemu ajjeesaa. Nama siyaasaa waliin qabanne nama kaayoo isaa irratti giraamii takka dabaluu hin dandeenye. Giraamii takka buusuu hin dandeenye. Kaayoo siyaasa isaatiif, kaayoo aangoo isaa bakkaan gahachuudhaaf badii akkanaa kana geessan. Itoophiyaatti gochaan lubbuu namaa balleessuu fi biyyattiitti hokkora uumuu babal'achaa waan dhufeef qaamoleen isaan deeggaranis ta'ee warreen gochaa kanarratti kallattiin hirmaatan to'achuudhaa fi kallattiin akka barbaachisus obbo Wandimmuun himaniiru. Shaneen eenyu yoo jette sitti miira seera qabeessa qofa ta'uu qabu. Osama bin Laden fa'aa gareen isaanii kan addunyaa kana baxaxaa turan hin beekaman. Gochaa hin beekaman. Gochaan eenyutu beeka? Uummatatu himataa. Abbootii du'eetu himataa. Ijoolleetu himataa. Jaartitu himataa. Eenyutu akkana yoo si godhe jedhan himatu akkana na godhe. Wal beeka namni. Kan wal fixaa ture saba tokkoof warra amantaa tokko hordoftu. Oromotu Oromoo fixaa jira. Amaaratu Amaara fixaa jira. Tigreetu Tigree fixaa jira. Saba biraatu akkas wal fixaa jira. Paartii biraa waamne adda baasee Ooneg Shaneen jenne labsi. Kat seera jechuun black and white jedhu faranjiin adiif gurraacha. Adda baasee wanti Oonegin asitti dabalamuuf hin jiru. Wanti dhaabni biraa asitti dabalamuuf hin jiru. Akkasiin jedhe san garuu namni horii awlijaanaa hata. Ofumaan dubbataa taate Shanee jechuun ana namni jedhe yoo jiraate keessoo guddaa akka dhagaa taate ragaan sitti baata. Raawwii seeraa kana keessattis qaamoleen kanaan dura harka kennatan hin hammatamne kan jedhan ogeessi seeraa kun raawwii isaa irrattis of eeggannoodhaan akka hojiirra oolus ibsanii jiru. Maal seete tokkoffaa labsiin tokko guyyaa bahirraa of dura hojjeta malee of duuba hojjeta. Kaleessi 28 mi? Elba 28 dura yakki uumame muluun shororkeessi labsii kanaan hin hammatamuu qabu. Hammatamullee sirrii miti. Warri amma TPLF harkas kennatee booji'ameellee mana sirreessaa jiru himannaa tanaan dura itti saaqame. Yeroon galmee filattoota guyyoota dabalataa torba dheereffamuusaa boordiin filannoo biyyoolessaa beekse. Haaluma kanaan naannolee Affaar, Sumaalee fi alatti naannolee bulchiinsi magaalotaa galmeen filattoota eebila 29/2013tti xumuramutti galmeen filannoo hanga caamsaa 6 bara 2013tti akka itti fufu murteeffamuun isaa boordichi ifoomsee jira. Yeroo ammaatti baay'inni filattootaa fooyya'aa dhufuu fi hojiin galmee sababa ayyaanotaan walitti aanuun cufamaa turan filannoon cufamanii waan turanii fi lammiileen kaardii filannoo fudhachuu osoo isaan irra jiru fudhachuu hin dandeenye tilmaama keessa galchuun yeroon galmee filattootaa akka dheereffamu murteesseeras jedhee jira boordichi. Bu'uura kanaanis iddoowwan silaa galmeen itti xumuramu bulchiinsa magaalaa Finfinnee, bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaa, naannoo Oromiyaa, Amaaraa, Benishangul Gumuz, naannoo uummattoota Kibbaa, Gambeellaa, Hararii fi Sidaama guyyaan galmee filattootaa akka dheereffamu taasifameeras jedheera. Yeroo dabalataa kana keessattis sanbataa fi lamaan dabalate guyyoota torbaa fi galmeen filattootaa kan geggeeffamu ta'u boordichi ifoomseera. Hanga ammaatti walumaa galatti guyyootaan sadan darban osoo hin dabalin buufataalee filannoo 41,798tti namoonni miiliyoona 28 fi 1,700 ol galmaa'uu boordiin filannoo biyyoolessaa beekseera. Filannoo marsaa jaffaa nagaadhaan eegalamee nagaadhaan akka xumuramuu fi gahee isaanii kan baatan ta'u jiraattonni magaalaa Buraayyuu TV'n haasofsiisee himan. Abaayyoo Kafanii yaada jiraattota kanaa akka ta'anitti qindeesseera.
wayita filannuutti dargaggoonni keenya haala naga qabeessaan haala iccitiidhaan haala boordiin filannoo eeyyamuun bakka bu'oota isaanii filachuu qabu jechuudha. Kanarraa kan hafe dargaggoonni hokkora kaasuun oduulee sobaa raabsuun akkasumas meeshaa boordii filannootiif qofa eeyyaman kanneen akka waraqaa filannoo waraqaalee lagaa kaadhimamtootaa fi kanneen kana fakkaatan sobaan maxxansuu hawaasa keessa raabsuun seeraan kan nama adabsiisuu fi keewwata heera biyyattii keessatti kan tarreeffame ta'uu leenjii keenya irratti caqasnee jirra. Jeequmsi waa'ee filannootiin ilaalchisee ta'uu hin qabu. Lubbuun dargaggoo tokkoo waa'ee filannootiin darbuu hin qabu. Filannoon mootummaan kan hundaa'u kaardii fi kaardii qofaadha. Carraan dargaggoonni keenya qaban kaardii isaanii fudhatanii filachuudha malee jeequmsa uumuun irraan eegamu lubbuu isaanii kennuun aarsaan barbaachine kaffaluun hin barbaachisu. Gaafinoo jiraate dhaabbileen dhaabbatanii jiru manni murtii walaba ta'e. Mirchaa filannoodhaan booda mana murtii walaba sanitti gaafii dhiyeeffatu malee jeequmsa uumuun konkuma ciruma hin danda'amu jechuudha. Dargaggoon keenya filannoo bara baraa kana keessatti nagaa fiduudhaaf qophaa'ummaa inni qabu qophaa'ummaa gaariidha. Akka magaalaa Buraayyuutti jechaadha. Keessumaati sadarkaa gandarraa jalqabee hanga sadarkaa magaalaatti tokkummaadhaan hojjechuu keessatti nagaa fiduudhaaf haqa qabeessa fiduudhaaf akkaataa inni itti qophaa'ee jiru akkaataa inni itti walitti hidhaminsaatiin hojjechaa jiru baay'ee bareedaadha jechaadha. Wal jaalalli jiraate wal dhaggeeffachuun jiraate alaayis ta'ee mana keechayis ta'ee bara 1969 caalaa amma wanni hamaan waan nu qunnamneef yeroo sanuu keessa dabarree waan as geenyeef ammas qeerroof qarreen dargaggeechi keenya afaan tokko ta'ee wal jaalannee too filannoo marsaa jaaffaa kan naamusa gaariidhaan nagaa naannoo keenyaa eeggannee filannoo kan hooraa ho'anne biittituun tasuma hin jigduu rabbis hin jigsuu. Mootummaa cinaa dhaabbatee namoota filannoo kana gufachiisuu deeman irratti tarkaanfii fudhatee namoota nu gufachiisuu deeman irratti jechaadha. Dargaggeessi kun gahee isaa ba'ee nageenya isaa eegsifachuun kan mataa isaati. Maalumaaf guddatanii of danda'aniidha inaaffan isaan qabe malee bishaan waaqa roobuu dhufanii Itoophiyaa keessa seenanii roobin jedhanii waaqa dhaabuu hin danda'an. Nu waaqan nu roobsaa jira tokko. Waaqa biratti immoo teekinooloojiidhaan amma roobsisaa jirra galanni waaqa haa ga'u. Bishaan rooba qabannee qabeenya qe'ee keenya keessa jiru qabannee isa nu dhoowwuu hin danda'anii inni hin guuta dhibbaaf dhibbatti inni dhume waan isaa wanna dhume hin kakaabu. Bobaa konkolaataa isaan lafa keessaa baafataniitu yoo daldalatan eeyyama nu gaafatanii nu eeyyamsiiftan malee maa baafattan jenneeni bishaan keenyas bishaan laga keenyaa maddu amma danda'ameen seera cabsinee isaan haa beelayan hin jenne. Laga keenyatti fayyadamuun mirga keenya inni immoo rabbi rooba jira hin guutaa hin badhaanaa hin guddanna hin jijjiiramnaa abdii guddaan. Qaamni indastiriin guddaan dargaggoonni keenya ittiin dinagdeedhaan guddatu jedhamee yaadamu ijaarsi dhala gabbayyaa biyyi keenya waggoota dheeraadhaaf ijaaraa turte sababoota garaagaraatiin duubatti harkifatee amma gara xumuraarra gahee jira. Kanaan wal qabsiisuudhaan qaamoleen garaagaraa biyya alaa fi biyya keessaa filannoo marsaa jaaffaa kanaan wal qabsiisuudhaan dargaggoota keenya aarsaa kan faluuf filannoo kanas duubatti deebisuuf akkasumas ijaarsa dhala gabbayyaa kanas duubatti deebisuudhaan dargaggoota keenya dinagdeedhaan dadhabsuu fi laamsessuudhaaf tattaaffiin garaagaraa godhamaa jira. Dargaggoonni keenya kana hubachuudhaan biyya isaanii eeguu mootummaa isaanii qabeenya hawaasa isaanii eeguudhaan hawaasa dinagdeedhaan fooyya'aa ta'e biyya dursuu fi dargaggeessa bulchiinsa gaarii ijaaru oomishuudhaaf tattaaffiin isaan godhan hirmaannaan isaan godhan kamiyyuu karaa naga qabeessa ta'ee fi odeeffannoon argachuu qaban qaama dhimmi ilaalu irraa kallattiidhaan odeeffannoo dhufe amananii akka socho'an hin dhaamsudha. Kabajamtoota daawwattoota keenya gara odeeffannoo biyya alaatti argannetti yeroo ceenu immoo mootummaan Riippaabilika Dimokiraatawaa Koongoo iddoowwan kutaa biyyattii baatti argaman kanneen hidhattootaan qabamanii turan gadi lakkisiisuun to'achuu isaa beekse. Waraanni biyyattii iddoowwan Kiishuu Iturii jedhaman deebisee kan to'ate ajajaa pirezidaantii biyyattii Felix Vikiyeen dabarsan irratti hundaa'uudhaan haleellaa raawwateen ta'uunis himameera. Pirezidaantiin biyyattii bulchiinsota waraanni biyyattii to'ate kanneenitti poolisota mana murtii kan hundeesse ta'uun himameera. Dhaabbanni mirga namummaatiif falmu garuu waraanni mootummaa lammiilee nagaa irratti dhiittaa mirgoota namummaa raawwachuu danda'a sodaa jedhu qabaachuusaa ibsaa jira.
Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya oduu yeroo kanaaf qabannee osoo hin goolabiin dura hangafoota isaanii irra deebi'uun si yaadachiisna. Mootummaan naannoo Oromiyaa tiraaktaroota 950 qonnaan bultootaa fi deeggartoota waldaan gurmaa'aniif kennee jira. Yeroon galmee filattoota guyyoota 7 dheereffamu boordiin filannoo biyyoolessaa beeksise. Mootummaan Dimokiraatik Rippaabilik Koongoo doowwan kutaa biyyattii gara bahaatti hidhattootaan qabamanii turan deebisee to'achuusaa beeksise. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya oduun yeroo kanaaf qabannee kanuma gammaatti daawwattan ture waan daawwattaniif galatoomaa oduu waliin mangistuu akkumaan ture walumaa gaarii.